Aywa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaykum assalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا Recording in progress. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. أحسنت، بارك الله فيك. الذي طيب. أحسنت، بارك الله فيك. طيب، duuba gaa Rabbiin keenya guddatee ol tahee erga waan warra kuffaaraa dubbateetiin hin geesse, waan warra mu'mintootaatti nuu dabre. وبشر الذين آمنوا، وبشر gammachiisi يا أشرف الخلق يا محمد، الذين آمنوا warra Rabbitti amane gammachiisi، وعملوا الصالحات warra gaarii hojjate. Amanee qofan dhiifne, gaarii warra hojjate. Amma آمنوا بقلوبهم وعملوا الصالحات بجوارحهم، iimaana qalbiin amanan san qaamaan hojjatanii ka hujiidhaan argisiisan, jara kana gammachiisii jedha. Akkana jechuun, baarakallahu fiikum, namni arrabaan amane jedhee gochaan hin hojjanne nama as keessa hin jirre. Amala saaliha dalagee iimaanni ka bira hin jirre, hujiin isaa hujii gadi dhaabbata hin qabne, hujii gadi dhaabbata hin qabne. Hujiin iimaanni yoo hin jiraatin kamiyyuu bu'aa hin qabu. Kanaaf aamanuu fi wa'amilu saalihaatiin waliin dhufti. Jara kana maaliin gammachiisi? Bushraa jechuun gammachuu yoo namni namatti hime gammadanii fuulli namaa yookaan qaamni namaa diriiruudhaan namarraa beekamtu, bushraan isiidha. Alkhabaru saar, al-ikhbaaru, nama gammachiisuu, namatti haasahuu waan nama gammachiisu. Haadha huwa al-bushraa. Bashararraa nama mul'ata, gammachuu santuuyyuu qaamarraa nama mul'ata. Li'anna alladhii bushira, namicha gammachiifame kanatuuyyuu gammachuun isaa suni qaamarraa mul'atti jechaadha. Kanaaf bushraa jedhaniin. Amma gaa yaa ayyuhar rasuulul kariim, gammachiisi yookaa namni bakka rasuulaa dhaabbatte da'waa namatti godhuudhaan, waan Rabbii namatti himuudhaan gammachiisi. Eenyuun? Alladiina aamanuu, warra Rabbitti amanee, وعملوا الصالحات, gaarii dalagan. أن لهم جنات, isaaniif tayaadha jannanni, أي بساتين جامعة من الأشجار العجيبة, ka mukkeen adda addaa walit qabatte of keessatti, والثمار الأنيقة والظل المديد, fireewwan adda addaa, gaaddisa diriiraa. Jannata wanni jedhamteefi mukkeen isiittu latee lalisee walitti tuuchahee waan isa jala jiru dhoysa, jannata jedhamti. Jannanni balbala saddeet qabdi. Balbalti jannataa balbala saddeeti. Jannanni takkattiin darajaa baay'ee qabdi. Walumaa galatti jannata jedhee Rabbi dubbate malee, innahaa jinaan, jannatowwan baay'ee ka takkattiin darajaa 100 qabdu sanii ol. Rabbi jannata san nu haa kennu. Tajrii min tahtiha al-anhaaru, tajrii kayaatu, min tahtihaa, jala isii mukkeen fooqiiwwan isii kayaatu, al-anhaaru, laggeen jannataa. Amma anhaara jedhe. Laggeen achi jala yaatu tuni laga maaliitii fi laga maaliiti? Laga daymaa, laga aananii, laga farshoo, laga bishaanii, kanniintuuyyuu jala yaa'a. Jaannata san, jaannata keessatti kanniintuuyyuu jala yaa'a. Amma muyni qofti raahaa qalbii namaan kennu yoo bishaan bira jiraate malee. Kanaaf jaannata Rabbii keessatti lachuu wal biratti argatan jecha. Kanaaf lachuu jaannata Rabbii keessatti wal biratti argatan. Kullamaa ruziquu minhaa min thamaratin. Kullamaa ruziquu, cufuma waan kennamanii, minhaa, jaannata tanarraa, kullamaa ey mataa maa ruziquu, ey uxcimuu, minhaa ey min aljannati, jannatarraa, min thamaratin, firee jannata keessatti margite sanirraa, rizqan, nyaata, qaaluu, ni jedhan, haadha alladhii ruziqnaa min qablu, kuni isuma kana dura kennamne sanii mitii jedhan. Haadha alladhii ruziqnaa min qablu, waan wal fakkaattuuf jecha, bifatti, bareedumatti, namatti toluu irratti, yeroma kamuu yeroon isaan gammachuu fi mi'aa waan nyaatanii irraa qullaa tayan hin jiru. ليس لهم وقت خال من اللذة، فهم دائما متلذذون بأكلها. ثمرات san nyaachuurraa yeroma tokkoo haran baafatan gammachuu argatan jecha. Nyaatanii gadin taa'an, hafuurumaan irraa baha. Yeroo barbaadan nyaatan. Wa utuu bihi mutashaabihaa, hin kennaman, isaan fidaman, mutashaabihan, haala wal fakkaataa taheen maqaa keessatti, dhandhammii keessatti garuu wal dhaba, yookaan mutashaabihan fil lowni mukhtalifan fil ismi, lownitti wal fakkaata, maqaan garagara. Yookaan gariin isaa garii fakkaata fil husni wal lazzati wal fakaaha, asheetummaa keessatti wal fakkaata, bareeduma keessatti wal fakkaata. Nyaanni isaanii nyaata bareedaa akkanaati. Wanti biraa hoo wanti isaan itti qanani'an maali? Walahum fiihaa azwaajun mutahhara, isaaniif tahuudha jannata keessatti azwaajun dubartoonni jaartiin mutahharatun qulqulleeffamtuu ka taate. Ajiib! Mutahharaa jedhee dhiise waan hin himne maaliif? Waanuma mara akka qixxisuuf. Eybii irraa, heydii irraa, jiidha adda addaa irraa, jaarsummaa namaa beekuu irraa, adaba qabaachuu irraa, adaba jechaa, adaba gochaa. Dubartiin gariin gochaan bareeda dalaydi, arrabni isii laa ilaaha illallah. Wayta isiin achii afaan baafatte, hiinamaa taftahu famahu, maal si fakkaata? Akkuma waan balbalti jahaannam sitti banamtee sitti fakkaata. Taxsabuhu baaban min annaari yuftahu jedhe. La dubartiin jannataa tanaami. Dubartiin gariin ammoo afaan isii gaariidha, maashaa Allah tabaaraka Allah, gochi isii zifti. Laa tun hoo muxahhara, eybii sanirrallee qulqulluu. Dhiiga dhalaa, bowlii, gaa'ixa, maniyyii, waan adda addaa, albusaaq warraa'ihati alkariiha, ajaa afaan ajaahuu maalii, khuluqni isii, khalqiin isii, wanni hunduu qulqulluudha. Ma'naa haadaa hunna bikamaalil jamaal, bareeduma guutuu qaban jecha. Dubartiin duniyaa waan tokko yoo bareedde tokkoon irraa irratti. Ta mataa qabdu dhadhaan qabdu, ta dhadhaa qabdu mataan qabdu jetteeni Oromoon. Ma'naan kanaa homa irraa hir'ata jecha ta duniyaa. Ta jannataa hoo kamaala, eybii takka hin qaban, khalqiin khuluqni martuu guutu. Khalqiin uumaalleen bareeda, khuluqnillee bareeda jecha. Akkuma Rabbiin fiihinna khayraatun hisaan jedhe. Qaasiraatu xarfi lam yaxmithunna insun qablahum walaa jaan, akkuma Rabbiin jedhe. Ija isaaniillee jaarsa irratti gaggabaabsatan. Nama biraa olii gadi mimil'atan jecha. Jaartiin gariin odoo ati siin bira teettu ija gara biraa dhiibdi. Laa ta jannataa yaa salaam, jaarsa fii malee nama biraan laaltu. Ijuma keessa laalti bbu. Ni'ma ni'ma. Tayyib. Amma wahum fiihaa khaaliduun jedhe. Tana dubbiin jabduun kunoo ni'maa kana mara argamanii odoo keessaa bayanii, yaa Allah, laa wahum fiihaa khaaliduun, abad keessa ta'an jedhe, jaannata kana keessaan bayan. Amma asirratti maal arganne? في هذه الآية الكريمة ذكر المبشرة والمبشرة والمبشر به، gammachiisaa, gammachiifamaa, waan gammachiifamin sadi arganne jecha. Almubashir ka gammachiisu huwa arrasuul aw man qaama maqaamahu min ummatihi, rasuula yookaa nama bakka rasuulaa dhaabatetu nama gammachiisa. Walmubashar ka gammachiifamu humul mu'minuuna alcaamiluuna alsaalihaat, mu'mintoota warra gaarii dalagetu gammachiifama. Walmubashar bihi wanni gammachiifamaniin hoo maal? Inni aljannaat, jannata Rabbii ta sifa bareedduu sanii wassafamte jechuu. Tayyib, sababni kanatti nama geesse hoo maal? Inni sababni kanatti gammachuu tanatti, jannata tanatti, azwaaja mutahharaatti nama geessu maal? Inni al-iimaanu wal-amalu saalih, al-iimaanu wal-amalu saalih. Waa afurtu as jira jechuu. Amma laa gammachiisaa, gammachiifamaa, waan gammachiifamaniin, sababa gammachuu sanii waan argatanii. Isinii galee? Waa afurtu as jira jecha. Tayyib, jaannata tana gammachuu tanatti gayuudhaaf. Yoo amala saaliha amananii amala saaliha qabaatan malee inuman taane jecha. Rabbi nu haa kennu, Rabbi nu haa kennu. Tamaam. Inna Allaha laa yastahyii, Rabbiin hin qaanfatu, an yadriba masalan, fakkii godhuu, maa bacuudatan famaa fawqahaa, waan tahe tahuu, waan haga bookee tahuu, famaa fawqahaa, waan sanii oliillee tahuu, Rabbiin misaala godhuu irraa hin qaanfatuu yaa. Xayyib, famaa fawqahaa tana ulamaa'ni gariin famaa fawqahaa fil haqaarati, xiqqeenna keessatti waan sanii olii jechuudha jedhan. Xiqqeenna keessatti waan sanii olii jechuudha jedhan. Nama waan xixiqqoodhaan Rabbiin misaala godhuu dide yookaa jibbetuuyyuu yookaa ceem'etu jira. Kanaaf waan akkanaati yoo misaala godhillee Rabbiin laa yastahyii, hin qaanfatu jechaadha. Sababni aayaan tun itti buute yoo tafaasiilaan dubbanne, waa'ee tiisisaa Rabbi dubbatee jennaan, kamathilil ankabuuti ittakhadhat beeytaa faa, waa'ee tiisisaa zubaaba faa, waa'ee ankabuutaa faa kannin Rabbi dubbatee jennaaniin, zubaaba maal jedhee dubbate? Warri isin yaamattan kadhattan lan yakhluquu zubaaban walaw ijtama'uu lahu jedhe. Waa'ee ankabuutaa, waa'ee saaphaphuu hoo, والذين مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت Rabbi jedhee dubbannaan, Yahuudaan maal jette? Rabbiin waan dubbate asirratti dubbate kana, waan yartuu akkanaa kana maal itti fedhe jette. Wanni dubbatuuf hin jiru Rabbiin isiin jennaan, Rabbi aayata tana buusee, inna Allaha laa yastahii an yadriba mathalan maa ba'uudatan jedhe. Maa ba'uudatan, fakkiin suni fakkii ba'uudaa tahuu, ba'uudaan bookee, famaa fawqahaa, waan sanii ol tahuu, zubaaba, ankabuuta, bookee olii miree tun kana tahuu jecha. Famaa fawqahaan gaafa kana aslimatti jirti, yookaan ammoo famaa fawqahaa akka reefu jenne sani xiqqeenna keessatti famaa fawqahaa. فأما الذين آمنوا، ور ربك أمني محمد في قرآنك أمني، فيعلمون نبيكا أنه مثل كني الحق من ربهم، حق ربي إساني الراتي dhugaadha jechuu beekan. Eega Rabbiin godhe dhugaadha. Ima godha Rabbii waan xixiqqoo tanaan illee misaala akka namaa galuuf. وأما الذين كفروا، warri Rabbitti kafre ammoo، فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، maal fedhe Rabbii waan akkanaa kana misaala isaa jedhan. Rabbi jawaaba deebi'eefi, يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Wanni Rabbi misaala godheef maaliif? Misaala kanaan hedduu namaa jallisu, waan kijibsiisaniif jecha dalaala dabalatan. ويهدي به كثيرا، mu'mintoota ammoo waan dhugo'omsaniif isaan qajeeluma isaanii dabalu. وما يضل به، waan Rabbi himu kana itti kafaruudhaan jallina namni dabalatu hin jiru, إلا الفاسقين، أي إلا الكافرين، warra Rabbitti kafare malee. Asliin fisqiidha الفسق الخروج عن أمر الله، الخروج عن أمر الله، amrii Rabbii irraa bayuudha. Kanaaf warri Rabbitti kafare waan Rabbi buuse kana waan ittin amaniniif, يزدادون كفرا إلى كفرهم، akkuma mu'mintoonni يزدادون إيمانا على إيمانهم، iimaana isaanii irraan dabalatan jecha. Suuratu Attawbaa keessatti dubbate Rabbiin, yoo Qur'aanni aayaa wahii buute warra kaafirtootaati maal dabalti? Kufrii dabalti. Mu'mintootaa hoo, فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وهم يستبشرون. آيات براكي تتكم يجري. فسقين والفسق نوعان، نوع مخرج من الدين، فسقين تقو كدين الرانا مباثو تجرى، وفسق تقو فسقي المقتضي للخروج من الإيمان، كإيمان الرابه نما بربادو تجرى. سني قال تقو إيمان الرانا مباسا، تقو إيمان الرانا منباس، قرو اتنما خليسا. أما جري كوني فسقي كم قبن؟ فسقي إيمان الرئيسان باسي قبن جتشا. كناف فاسقون أستيت كافرون أنفسر. أتمنى التأنسي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. فاسقتو تتنوسفوا ويتوسفوا الذين ينقضون إسان ديغان عهد الله بلما ربي. عهدين كني كجدو إسانيتي في جدو ربي اللي، كجدو إسانيتي في جدو مخلوق اللي نقبتا. أهدي كمتو هاجان قبن جتشو إسان نديغني أجج ربي الإساني وأن ربي الأرض هجتو كجدو نما اللي ديغني بدي اتدلقو من بعد ميثاقه. ويقطعون نمرا ما أمر الله به وأن ربي أجج أن يوصل أكما تنفمت. سني مالي نبي محمد أمنا رسول مرت أمنا أجلين إسانو مال قرن نؤمن ببعض ونكفر ببعض جدا، قريت أمني قريت كفر جدا. مؤمنتون هو مال جدا لا نفرق بين أحد من رسله جدا. رسول مرت أمنا يوكاني وان ربين الآن ما تنفقنا جدي إسان إيه مرمال إنني جدو تينا في جدو إيسا جدو الله اتأمنه الآن ما تنسو عبادة إساتين تابتشو رسول توتا أمو اتأمنه الآن وان إسان دفنين تبو أمسون إسان ما تنفتشو إسان جالتشو إسان جبيسو جدو كينا في جدو هذا أبالي جبيسو ما تنفتشو رحمه حق إساني إيبوران. ور فاسقتوتا وأما الفاسقون ور ربتي إن أمنين فاسقتون لكوني قطعوها ونبذوها وراء ظهورهم أبدوبت دربت أمني. أولئك جرسني نمني سفت إساكنا تاتزني هم الخاسرون إساني ور خسار الدنيا في آخرات. هم جئ بردرسون كني خساران تم إساني قفجتشا خسارة إساني تيو حال مرتو أرقمتولا كرمتك قونو بؤان أرقم نجر وان إسان هجة هندو إيمان وان قبنه ري إيمان جراتون شرط الأدلغان إبلمو خسارة جتشو. خسارات أيها الأحباب خسارة كفري تاتي، خسارة معصيان تاتي، خسارة وان جالة مليسوتين أرقمتني تاتي. لكن ربي ما القري أولئك هم الخاسرون هندان خسارة جتشو إسان. كيف تكفرون بالله أكملت كفرت الرب التجرى ربي نمر استفهام معنى تعجبات توبيخ اللي في كيسا غبا إنكار اللي في كيسا غبا. أي كيف يحصل منكم الكفر بالله أكملت ربي تكفرون إسن الرأى أرقم وكنتم أمواتا على دؤوتاتني فأحياكم ربي سنجرات سين ربما الرأي أومي ترى إسن الرأي أومي ثم يميتكم ثم يحييكم إسن أجيثي إسن كاس إرقا كنا قاف أجل كيسن دوثني. Erga kanaa kaatan ba'da alba'thi wannushuur garam deemtan? Thumma yuhyiikum thumma ilayhi turja'uun, garuma Rabbii deeffamtan. Namni kana tahe haalli isaa akkamitti Rabbitti kafara? Ka isinin malu bal alladhii yaliiqu bikum an tattaquuhu wa tashkuruuhu wa tu'minuu bihi wa takhaafuu cadaabahu wa tarjuu thawaabahu. Isatti amanuu, isa dhugo'oomsuu, kana ka isinirraa malu. Akkamitti itti kafartan? Kayfa takfuruuna billah? Hin kafarinaa jecha. Huwa alladhii khalaqa lakum, Rabbiin isa isinii uume. Maa fil ardi jamii'an, waan dachii keessa jiru hunda isinii uume. Tola isinitti ooluun akka itti fayyadamtaniif. Lil intifaa'i wal istimtaa'i wal i'tibaar. Nyaattanii dhuydanii deemuu qofa odoo hin taane xiinxalluudhaanillee. Kanaaf aayaan tuni anna al-ashyaa anna al-asla fil ashyaa'i al-ibaaha. Anna al-asla fil ashyaa'i al-ibaaha wa-xahaara ka jedhan aayata tanatu ragaa taha usuu qawaa'ida fiqhiyyaa keessatti. Maaliif jennaan tola isin irratti oole, wanni tola namarratti oolan hunduu halaala jecha. Garuu wanni khabaa'isaa as keessaa ni baati. Ta aayaan biraa baafte jira. Jamii'an jedheemi wanni aayaan baafte jira, waan hadiifni baatetu jira. Thumma istawaa ila samaa'i. Erganaa Rabbiin gara samiitti ol tahe. Yookaan qassade, as keessatti ma'anaa qassadee goona. Istawaan tuni Qur'aana keessatti yeroo dhuftu immaa qassadee taati akka asii kana, wa immaa ol tahee taati jecha. Akka Arrahmaanu ala al-arshi istawaa. Amma as teetti thumma istawaa ila samaa'i, gara samiitti qassadee, fasawwaahunna, taasise samii sab'a samaawaatin, samii torba taasise. Awwala dachii uumee eeganaa samii torba taasise. Wahuwa bikulli shay'in aliim. Rabbiin waan uumamu waanuma hundaa kamuu ka uumame kan uumamin beekaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waan dachii keessa seenu, waan dachii irraa bahu, waan samii irraa gadi bu'u, waan samiitti ol koru maraa beekaa Rabbiin subhaanahu azza wa jalla. Kanatuuyyuu waan dachii irra jiru hundaa isinii uumee isa gabbaruu haqa godhataa jecha. Darsiin teenna ta arraa asitti dhaabattii, darsii itti aantu walitti deebina inshaa Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Recording stopped.